أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله arraan tanaa guyyaa 10, yaa Allah, guyyuma 20 nu hafe duru. Arraan tanaa waan nabii keenya sallallahu alaihi wasallam, haala nabii keenya irraa xiqqaa dubbanna. Nabii keenya jecha isaatiin takkaa nama miidhee hin beeku, jecha isaatiin takkaa nama arrabsee hin beeku. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam jecha isaa ni eeggata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jaalatu arraba. Yoo ati namni tokko si arrabse ifirraa deebisuu gizee yaadde beeki. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka jecha hamaa hin jenne, Rabbiinis akka jibbu. Gaaf tokko nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam osoo deemanuu, Aayishaanis wajji jirti. Yahudootaatii dhufe. Yahudoonni nabii keenya kana haalaan jibban. Nama isaanirraa, Yahudaa isaanirraa waan hin taaneef jibban. Waan addaati. Akkasitti nabii sallallahu alaihi wasallam harkaan karaarratti osoo deemanii ni ja'aniin, "Saam alaikum." "Assalaam alaikum" hin jenneen, "Saam alaikum" jedhaniin. "Saam alaikum" jechuun duutii sirratti haa jiraattu. Du'i jechuudha. Rabbi si haa ajjeesu jechuudha. Saam alaikum. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ni beeka waan isaan jedhaniin. Eegas booda Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jecha isaanii san isinis akkasumatti jedha. Eegas booda Aayishaan achi duuba hijaaba duuba loltee qooqa baaftee, "Akkamitti akka jettaniin? Rabbiin saam isinummaan, saam alaikum isinummaan, Rabbii dallansuu Rabbii isinirra haa jiraatu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isiniif isin haa gubu, Rabbi isin haa gatu, Rabbi isin haa" jettee aartee loltee waa hedduu jette. Eegas booda Nabii sallallahu alaihi wasallam je'een, "Yaa Aishaa, qabbanaa jeen, maal taate? Namni gaariin, namni bareedaan jecha bareedaadhaan ni tola. Namni bareedaan jecha bareedaanii, jechaanii bareedaa sanii ni bareeda. Dhiisii" jeen. Ni jetteen, "Yaa Rasuulallah, akkamitti aara keessan qaqqabuu dandeessan? Akkamitti lolaa keessan qaqqabuu dandeessan? Akkana ummanni san isiniin jee?" jetteen. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jecha hamaa ni jibba. Jecha hamaa hin fadhu. Anis bar waan isaan naan jaan deebiseefi jeen. Isinis akkasumatti jeetiin deebiseefi jeen jechuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni gaaf tokko Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam odoo taa'uu ummata mushrikoota keessaa nabii keenya arrabsan. Abu Bakar Siddiiq wajji taa'u jira. Akka malee nabii sallallahu alaihi wasallam arrabsu jira. Nabiin caluma jee hin dubbatu. Taa'ee oduma taa'u eegas booda Abu Bakar dadhabe. Arraba namtichi mushrikaa kun nabii keenya sallallahu alaihi wasallam akkana jechuun dadhabeeti Abu Bakar ka'ee arrabsaniinis jecha hamaa isaan jaansan itti deebise. Nabii sallallahu alaihi wasallam bakka sanii ka'eetii deeme oduu waan takka hin jenne. Abu Bakar rifatee, wayi waan badaan jee, waan hamaan jee isa jeetiin dhiisee kute, jala deeme. "Yaa Rasuula, waan hamaan jee, maaliif kaatee deemte?" jeen. Abu Bakar kiyya jeen, gizee namtichi sun akkasitti waa nun jedhu san malaayikatoonni itti marsaniiti deebisu jiranii jeen. Waan inni jedhe, jecha isaa hunda itti deebisu jiranii. Gizee ati dubbattee, gizee ati waa jette, malaayikatoonni achirraa ka'aniiti deemanii jedhe. Anis bakka malaayikaan deemte hin taa'u, bakka malaayikaan hin jirre hin taa'u jeetiin ka'eetiin kutee jedhe malee sitti aareetii miti jeen. Jecha kee eeggachuu qabda. Jecha afaan irraa si bahu, jecha hamaa, jecha gaarii eeggachuu jechuu qabda. Jecha hamaa afaan irraa si bahu eeggachuu qabda. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni jibba. Jecha kanaanii namni jannata seena jaa Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Ammaasis jechuma afaan kana keessaa bahuuni jahannama seenaa. Kanaafuu giduma hundaa'u jecha hamaarraa haa qulqulloynu, haa fagaannu. Nabi sallallahu alaihi wasallam jecha hamaa irraa fagaadhaa je. Jecha hamaan jecha shayxaanaati, hulaa shayxaanaati. Kanaafuu waan gaarii, afaan bareedaa kan afaan ati arraan tana jecha hamaati dubbattu kana maqaa Rabbii itti yaamta. Yaa Allah itti jetta. Du'aa itti goota. Salaata itti sagatta. Zikrii itti goota. Qur'aana itti qaraata. Kanaafuu afaan kee kana waan bareedaa, waan gaarii jechuu ni qabdaani. Waan bareedaaf, waan gaariif kaayyadhu. Waan hamaa fi fokkotaa keetii miti, irraa fagaadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.